Duraan dursa nageenyi koo kan onni irraa madde qilleensa irraa si haa gayu jaalallee koo kan akka lubbuu kootti jaaladhu oo tuqaadaatiif ani jaalallee ta'e haa tuqaataa. Duraan dursa kan wal barre eessatti akkamitti akka wal barre maal akka waliin jenne ni yaadatta laata jaalallee koo. Jaakoo waadaa waliin gallee turre waadaan keenya sin cabu hin jallatu waliin hin jenne ani baay'ee tokko si jaaladha. Waa mara koo garuu immoo maatiin koo si hin jaallatan ani garuu har'as borus sin jaaladha. Kennaa kooti ati kuni osoo kanumaan jiru ati kootu galii takkaa mallaqa naa erginaan jette maal goota jedhee si gaafadhee jennaan natti jijjiiramte dursa mallaqa dursa moo jaalala dursa ani mallaqa dhiisii osoo lubbuu kooyyuu dabarsee siif kenne humaa garaa na hin nyaatu ati garuu na hin amantu rabbitu na arga kasii wal na barsiise nam tokkon jaaladhu onnee koo siif dhiise biyya ormaa keessatti akka feete taatanaan jette jireenya biyya ormaa abbaa dhaqeetu beeka angaruu jaakoo yeroo dadhabellee dadhabe hin jedhu bor waliin gammannaaf haara hin galfadhu ni nyaadhanii dhuga garuu hin gabbadhu ani hojiin biyya ormaatiif jaalalli kee kan halaalaa na miidhee jira ati garuu gaafa feetee na dubbiftee gaafa feetee na dhiifta ayi jaakoo maal siin jedhu erga wal barree waggaa 6 keessa jirra waggaa kana keessatti waan baay'ee waliin haasofne kaayyoo baay'ee waliin qabna kana hunda dagattee na shakkita ani tanaan duras jaaladhee waan dhabeef keessi koo madaadha sirraa fagaachuuf si jaaladha sitti dhiyaachuuf na shakkita maaliif furmaanni biyya ormaa keessatti kan na teessisu jaaladhee miti giddiidha anuu osoo naa guutee qaata gala yoom garaan koo sirraa na fagaata wannin obsee har'a dalagadhuuf boru jiruu gammachuu si waliin jiraatuuf jaalallee koo jaakoo ati garuu naaf hin hubadhu garuu immoo wanni hunduu faallaa natti fakkaata erga walii hin amanne erga wal shakkiin jiraate akkamitti hawwii koo dhugoomsa laata yaa jaakoo ani baay'ee tokko si jaaladha si dhabuu hin barbaadu keessi koo madaadha hadaraa madaa koo kan duraanatti hin deebisin ani maatii kootiin akka wal bartuun barbaada naa hubadhu maaloo yaa goota jaalalaa si dhabee jiraachuun natti ta'a faallaa osoo keessa koo gartee akka si jaaladhu narraa hin fagaatin maaloo na dhiyaadhu an si dhabeetu abadiin jiraadhu ba'aa ulfaataa maaloo na qarqaarii yoo sitti balleessamee irra naa tarii ani jaalallee ta'e haa tuqaataa biyya ormaarraa nagaatti. Akkam jirtuu hordoftoota dubbii jaalalaa baga jiraattanii viidiyoon kun akka nama bira ga'u laayik sheer koomentii godhaa fi biraan gahaa isiniin jedhamu na akkasumas yaada qabdan naaf barreessaa akkasumatti ijoolleen imaaraat keessa jirtan waan biyya galfachuu barbaaddan hundaaf an obboleessi keessan Miftahaa Doktor Jaalalaa isin bira jira lakkoofsa kiyya argachuu yoo barbaaddan profaayilii tiktokii jalaa mallattoo bilbilaa isaa yoo tuqxan na argachuu dandeessanii waan biyya galfachuu barbaaddan hundaaf amanamummaadhaan isinii geessina galatoomaa.